Egaa guyyaatti hanga bullutti waan haarawaa dhaga'uun keenya siin hafu har'a waan haarawaa waan ajaa'ibaa kana argees dhaga'een bulee galgala rafee ganama yeroon ka'u suuraa kanaan argee jechuudha bilbila kiyya irratti eenyuun na erge jedhee gamaa gamana galabbaxee yaalu suuraan kuni namatu na erge jechuudha laalii pirezidaantiin Dubaay haala kanaan hojjettu Itoophiyaa bira wajjin suuraa ka'e kan jedhu namoonni hedduun garramamanii ajaa'ibamanii jiru. Waa'ee suuraa kanaa namoota hedduus ajaa'ibsiisee jira. Namoota hedduus garramsiisee jira jechuudha. Anas immoo gaafan argus na garramsiisee na ajaa'ibsiisee jira. Garuu haala ittiin poostii godhame gaafan ilaalu na ajaa'ibsiisee jechuudha. Suuraa nama wajjin ka'uudhaan immoo mootummaan biyya keenyaa illee jechuudha Dr. Abiyyiin sirriitti beekamaadha jechuudha. Suuraa sirriitti nama wajjin ka'a. Suuraa nama wajjin ka'uun abbaa qabeenyaa ta'anii mootummaa ta'anii suuraa nama wajjin ka'uun pirezidaantii Dubaay wajjin suuraa ka'uun namoota hedduus gammachiisee jira, dallansiisee jira. Kaan immoo kan inaafsisee jira jechuudha. Kan inaafanillee baay'eetu jira bifa inaafati suuraa kana jalatti. Koomentii ajaa'ibaa kan barreessan jechuudha. Ani immoo wanti kun naa galuu didee mee madaamiti yadeemiin gaafadhaa. Wanti kun akkamti ta'uu danda'e jedhee gaafachuu yeroon deemuun poostii jalattiin ani jalqaba poostiin argine nama naa ergee oduman madaamitu gaafachuuf deemuun tasa feesbuukii seenee poostii arge jechuudha. Poostii jalatti barreeffamaan arge jechuudha. Haala ittiin bossotane jechuudha. Inna poostiin akkas jedha adda Zinnaashiin kan jedhamtu jechuudha mana pirezidaantii mootummaa Dubaay kan hojjettudha jechuudha kaddaamuma akka keenyatti jechuudha maqaan ishee Zinnaash jedhama. Zinnaashiin kan mana kanatti waggoota 15 kan hojii sarraatinyinnatii yookaan hojii kaddaaminatiitiin kan agalagalteedha. Umuriin ishii waggaa 15 kan mana kanatti dhumateedha jechuudha. Bifti ishiitu ni beeksisa nama umurii ishii oofteedha. Nama baay'ee baqanii manni ishiin itti galtee mana pirezidaantiitii mana abbaa qabeenyaati jechuudha. Haala kanaan dhufee gaarummaa isaa agarsiisuuf suuraa wajjin ka'e kuni kan namoota hedduu garramsiisee jira. Innaa ani immoo yeroo tokko waa'ee biyya kootii na gaafatu waa'ee Itoophiyaa na gaafatu jedhanii yoo na gaafatan dhugaan sinitti maani waa'ee biyya kiyyaa ani waa'ee biyya kiyyaa aduun du'ellee gadiin qabu jechuudha. Gadaantummaadhaan hin ilaalu haa badduus taatu haa gaariis taatu biyyan itti dhaladhe biyyan keessatti dhaladhe jechuudha. Inna jarri ilaalcha biyya kiyyaatiif gadaantummaa yoo ta'e ani dhaga'uuf hin jaalladhu nan deebisa jechuudha. Yeroo baay'ee waa'ee biyya keenya televezyiinis bananii gizee lolli jiru sanis kootu laalimaa akkanatti lolu jennaani yaani aga tokko as radda'uu yaadeen ture. Inna biyya keenya jechuun biyyoota hunda caalaa akka bareeddus biyyoonni arabaa deemanii akka daawwachaa jiranis ittiin agarsiisaa jechuudha. Viidiyoo kanneen kun Itoophiyaa jechuun kana waan akkanaati akka namni odeessuu miti jedhee nan deebisaaf jechuudha. Inna kanaafu jechuudha biyyi keenyallee baay'ee bareedaadha. Ijoollee baay'een biyyuma ormaa kana yoo argine maallaqa kana siniin jedhu erga suuraa kan wajjin ka'uu hin oolleeti suuraa qofa wajjin ka'ee erga abbaa qabeenyaa ta'ee erga mootummaa pirezidaantii biyya sanii ta'ee erga isheen waggaa 15 guutuu mana isaa keessa agalagalaa turte haga waggaa 15 kana ani immoo taqaraanii jechuudha. Waggaa 15 guutuu mana isaatiitti sarraatinyinnatii gizee hojjettu jireenya akka ishii barbaachisu jiraachuun akka ishii barbaachisu mana namaa qofa hojjechuu dhiisuun akka ishii barbaachisu maa hin gorsine erga gaarummaa hojjechuu barbaadanii erga waan gaarii argisiisuu barbaadanii jechuudha. Isheen tun mana isaanii keessa kan namni tokko mana namaatitti birrii qofa laalee osoo hin taane jiruu ofii laaleeti jechuudha. Gaafan gale jiruun kiyya kun akkana jedha kan ijoollee guddifachuuf biyya ormaa kanatti rakkataa jirutu jira. Kan immoo wantoota garaagaraati namni kamiyyuu taanan biyya ormaa gaafa dhufu nama taphachuuf yookaan immoo manni namaa sun itti bareedee mana namaa keessa jiraachuuf osoo hin taane jireenyi biyya lafaatuun jireenyi biyyaa kun itti ulfaatee jennaan jiruu kanaan fooyyeffadha jedhee biyyaa baa jechuudha. Inna silaa waan gaarii godhanii fi akkashiin waggaa kana hundaayyuu mana san keessa hin teenyetti gorsanii raawwatanii gargaaranii wanta ishii barbaachisu hunda silaa abbaa qabeenyaati ka birrii qaba pirezidaantiin birrii qaba abbaa qabeenyaati jechuudha. Kaayi suuraa qofaa wajjin ka'uu osoo hin taane ilaalcha jireenya isheetillee akka jijjiirramuuf osoo taasifame haala kanaani namni kun nama gaariidha
jedhamee yoo dubbatame baay'ee bareeda jechuudha akka yaada kootti jechuudha malee suuraa qofti suuraa ka'uudhaan mootummaan biyya keenya tokkoffaadha jechuudha. Suuraa nama wajjin ka'uudhaan haala ajaa'ibaatiin suuraa nama wajjin ka'a jechuudha. Baay'een isaanii hin ka'u jechuudha. Inna akkasiidha. Namoonni hedduun immoo garramamanii ajaa'ibamanii kan hinaafanis immoo baay'eetu jira. Yaada biyya lafaa kanarratti waa hedduutu jira. Kun gaarummaadhaaf, kun immoo jibbummaadhaaf, kun immoo hinaaffummaadhaaf lafa kanarratti kan uumamanii isaan hundumtuu ni jiru. Kan immoo suuruma wajjin ka'uu ishee kanatti iyyuu akkamitti ishiin kana ta'uu dandeechi? Ofiifuu jaartii fakkaatti. Akkamitti namicha akkanaa wajjin suuraa ka'uu dandeechi kan jedhanii ኮሜንት ይበሬሰን ዝሩ ከኒሞዩ እሺን እሷ ታድላ ከዚህ ከፈረሰዳንቱ ጋራ ፎቶ ስለተነሳች ከንጀዳኒ በሬሰንስ ንዝሩ ወሉማ ገለቲ ኮሜንትሮን ባዬ እነማ ኮፈልቺሱ ጀቹዳ አኒ ባይዘዌ ዋወዮን አርጌ ከነ ኮፈልቺሱ ከነ አጃይብሲሱ ማሊ ዳው ጀተኒ ኮሜንት ይፈታና ጎዳ ጀቹዳ ቪዲዮ ሳተው ሱራ ሳተው ዋወዮን አርጌ ኮሜንት ይላሉ ፈንዴማ ማለ ኢሰሰላሉ ሂምቲ warroonni koomentii wal jalaa fuudhanii wantoonni isaan barreessan waan nama ajaa'ibuudha jechuudha. Innaa asumarraan illee warroonni biyyoota Arabaa keessa ta'ee biyyoota garaagaraa keessa facaatanii jireenya keessaan jiraachaa jirtanii biyya ormaa akkamitti akka jiraatanii maaliif akka jiraatan hundi keessan ni beektu. Kanarratti immoo gadaantummaa biyya keessanii jechuudha. Gadaantummaa biyya keessanii hin dubbatinaadha. Gadaantummaan biyya keessanii uumaa haawwanni jedhu. Biyyi keechan badduus haa taatu, gadaantus haa taatu, waa feete haa taatu, zooramee biyya ormaatti namni hafu hin jiru. Yoggaa jiraan ofiitu biyya ofiitti galuu dadhabe gaafa du'aan ofiitu biyya ofiitti gala malee biyya ofiitti awwaalama malee biyya ormaa keessatti kan jiraa keetii miti du'aan namaatu awwaalamuu waan hin dandeenyeef ilaalcha biyya keechanii gizee qabdan madaaminteecha waa'ee biyya keechanii yeroo si gaafatte biyyi keenya waan akkana amma yoon akkana jedheen manneen baadiyyaa fuudhee yoon ishiitti agarsiise garaa naa laafti wanta kana naa godhitti laata jettanii warroonni yaaddan jirtu jechuudha. Isaan nama gaafatu waan nama gaafachuu jaalatu haati kee maal hojjetti abbaan kee maal hojjeta obboleewwan kee hoo baratanii fixanii eecharra ga'anii maalirra ga'anii bakka wantoota garaagaraati jechuudha kan isaan nama gaafatanii. Isa kanarratti maal beeku wanti isin beekuu qabdani bakka ilaalcha maatii keechanii qabdan ilaalcha jireenya keechanii qabdan ilaalcha yoo manni keechan baadiyyaa ta'e dhugaa nama jara kanatti jechuudha mana baadiyyaa sanii miti jechuudha mana magaalaa fuudhe manni maatii kooti isa kanan jedhaani abbaan koo waan akkanaa hojjetan jedhaani abbaan koo meeqa bareedha waa'ee hojii mootummaatu beeku poolisiidhaan jedheen abboon suuraa poolisiitti agarsiise yeta abbaatonna inde na biyya keenya illee iddoo babbareeda malee iddoo bushaatti nagarsiisu jechuudha. Kanuma arabdoonni deemanii waraaban kana babbareeda kana itti agarsiisaa jira jechuudha. Inna yoon kana siniin jedhu haadha ofii biyya ofii gadi hin qabinaa. Biyyi keenya bakka waan akkanaati. Xiqqooshi jireenyi waan nuti ulfaateef malee biyya keenya keessa jiraachuun qilleensi ishii jammar jechuudha. Biyyi keenya qilleensi ishii wanti hundi ishii baay'ee namatti tola jechuudha. Akka biyya asiititti biyya qilleensa uumamaa dhabne qilleensa namtolcheetii sa'aatii kanatti kan jiraachaa jiru jechuudha. Kana gizeessin hin jedhu ijoollee baay'een mana abbaa qabeenyaa kan biyyuma Arabaa ta'eetan kan xiqqoo biyyuma Arabaa ta'eetu isaan qaalan mana yartuun qabani guma sanittuu mootummaan isin gargaara. Garuu immoo achitti yoo galtan akka waan lammata biyya keessanitti hin deebinetti ilaalcha gadaantummaa biyya keessanii hin qabaatina biyyuma santu biyyuma keessan malee bareedan biyya ormaa biyya ofii ta'uu hin danda'u. Sirmaayyoo isaas hin gaafatan gadaantummaa biyya keessatti nimatinaa siniin jenna. Egaa kana fakkaata siniin jedha hordoftoota kiyya ani viidiyoo narraaf qabadee dhufee kana fakkaataa yaadaaf qeeqayoo qabaattan saanduqa koomentii jalatti nu barreessuun hin dagatinaa siniin jechuun affeerraa kootii turtiin hojiin gootaniif galatuma baay'ee.